addaati. Subhaanallah. Ima rakkata namuuhu. Yaa ijoollee shamaraa teessan ta kophaati. Wallaahi teessan ta addaati. Ah. Subhaanallah. Rakkoodha. Teessan ta addaati. Subhaanallah. Ima rakkata namuuhu. Yaa ijoollee shamaraa teessan ta kophaati. Wallaahi teessan ta addaati. Ah. Subhaanallah. Wallaahi mataa mataan bakka jirtanitti Rabbi isinitti haa tolu. Bakka jirtani ilma namaa Rabbi sii haa tolu. Bakka geettani ilma namaa Rabbiin sii haa tolu. Bakka dhayxetti ilma namaa Rabbi sii haa tolu. Isii intala isii gartanii akka kee shamaraallee akka haadha teetiiti akka mana keetii tasi balaa irraa naa qabi yaa Rabbi naa tiksi. Bakka isaan jiranii fayyaa isaaniitiin yaa Rabbi naa tiksi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, biyya keessa ga'anii keessa dhaabbatanitti, subhaanallah. An argutti hin jiru, isa ati argu jirta, Rabbii kiyya. Bakka isaan jiranitti, bakka isaan jiran tika kee jala yaa Rabbi naa jiraachisi. Ibaadaa naa jaalachiisi. Sadaqaa naa jaalachiisi. Yaadaa muraada isaanii yaa Rabbi naa guutiif. Yaa Rabbi, yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Mucaa tana Rabbi haa fayyisu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Leencoo, dubbadhu mee, wanna si dursaa, hikma si dursaati, dubbadhu mee, hikma dhiifama. Haa dubbattu. Leencoo, naa dubbatu. Ustaaza keenya Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Inni isaaf haa dubbattu yoo ariifatte, yoo fedhiisi ta'e malee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Laa, dubbadhu, obboleessa kiyya, dubbadhu. Ayyoo, ulfaadhu ustaaza keenya, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Umriin keessa Rabbi haa dheeressu. Nuti ilma namaa kana ka dogogguru kana Rabbi haa qajeelchu. Dhugatti ta amantii ta rabboomaa isinuu dubbattanii, ta namummaa itti waa dabala. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mutee godha. Wanni garaa nama nyaatu, mucayyoo kana akkuma argeen anis baay'ee rifadhe. Mucayyoon kun qilleensuma biyyuma namaa kana dhuftee yookiin nama kanaan wal bartee bultii taatu wajji ijaarte yoo akka jedhan taate, Allahu alam. Garuu suuraa nama jaallattu tokko qabattee yeroo akkasitti sammuu isii dhabdee, jiruu fi dhabdee, yoo nageenyi jiraate namni wajji jiraata. Har'a isii bareedduu tana, isii xiqqoo tana, har'a yoo akkasitti maraattee karaa irratti argu, maatiin isii maal jedha? Namnummaa waan akkanaa irratti raawwates maal jedha? Rabbiin illee maal jedha? Sabni kunillee waayyuutti darbatu jira, rifachaa jira. Akkuma nu rifanne namni viidiyoo kana argine rifata jechuudha. Jara keenya, wanni ani jedhuu barbaadu ilma Oromoo ka afaan kiyya dhaga'uun, ta ustaazni keenya ta namummaa tan Rabbi isinitti himan. Dubartii obboleettii kee, haadha kee, ilmoo tee gudeeda kee keessaa baatu miidhuun, ilmuma namaa taatee nama miidhuun, boru Rabbi birattis saba kana birattis sin miidhamta. Si yadha waa miitu kana boru miidhama. Waadaa gaafa bultii waliin ijaartu, nikaa, Rabbiin illee waliin si beekee, haadha abbaan waliin si beeytee, gosti waliin si beektee, biyyi waliin si beeytee walitti dhuftan. Waadaa kana eega hin danda'a jettee fudhatte, dirqama danda'uun kee. Toltuu fi hamtuu mariisiftee wajji raawwachuun gaariidha. Ijoolleen keenya amma dhiirotaa kunniin, waan tokko tokko dubbachuun barbaadu, foon harka irratti nyaachuu kan lafaa harkaa fuunatti, kan lafaa fuunatti okataa buusan jedhan. Mucayyoo kana irratti hadha dargaggeessi keenya harka duwwaa jaartii masaanuu maalii jedhee, afur jedhee iyya. Qullaan qullaa akka sheeroobeen baana jechuudha. Maaliif? Takka sana irraa ilmoo meeqa argatee jira? Mana meeqan qaba? Bira konkolaataa qaba? Kama manaatu iyyuu Oromiyaa yoo gale jireenya akkamii akka jiraatu danda'u beeka. Sammuu akkamiitiin akka yaadu. Maatii hadha gadaamessa keessaa bahe, haadha abbaa isaa jira. Haadha abbaa isaa kana utubee, obboleeyyan isaa utubee, biraan jaartii lammaffaa irraa takka irraa shan yoo argate, takka irraa shan yoo argatu, har'a takka sana hoo ilmoo waliin argatee lamaa sadi qaba, takkaa irraa qaba. Hawwii wanti tokko dubbachuu hin barbaadu. Hawwii qofa irratti namni keenya dhumee. Nama tokko yoo sii dabe adda baastee obsitee fi bara baastee, ilmoo yoo argachuu irraa dhabde waggaa takkaa, lama, sadi obsitee mariisiftee, ani ilmoon fedha, sillee gaafa Rabbi sii kenne argatta, nin dabaladha yoo jette, yoo qabeenyi kee ga'e, atiin har'a biyya namaa caarataa onlaayinii irraa jijjiirtu kun Gaafa haadha manaa lamaa sadi goote uffanni kan kee akka durii uffachuu dandeessaa? Akka duriitti bareeddee qaama godhattee ishii duraa utubdee lammaffaa utubdee ji'a ji'aan ji'a jahaan waggaan jijjiirrachuu dandeessaa? Akka baatetti arjoomtee saba kee gargaartee biyya gargaaruu dandeessaa? Of ilaaluun gaariidha jechuudha. Maaliif akkanatti wal maraachan? Takka sana qabatteeyyuu takka sana bareechiftee uffistee ilmoo gaarii irraa argattee ilmoo sana akka kirooshii guddiftee barnoota si geesse oolmaa seensiftee quraana seensiftee barnoota ammayyaa asiin tukaandoo waan garaagaraatiin bifa adda fitatte kanaan amma yuunivarsiitii barsiisuu dandeessa. Ilmoon irraa argattu sun ammootu eenyummaa kee agartuu keeti. Akkuma ustaaza kanatti boru abdii saba kanaa biyya kanaati. Hawwii qofa irratti abjuudhaan waan foon kaleessa qaban bifa kalee qaban yeroo wal jaalatan waliif fiiganii adda dirree irra wal facaasaniiti maruu yaqantara lafa duwwaa kana fiigaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya dubartii tisa humna hin qabanii nu qabanii nuti warri dhiirotaa gaafa jaalannu ardii fi samii kana walii sochooftanii sii duune sii bune cabneen ana dabalatee jechuu ofitti qabdan. Torbee booda ji'a booda waggaa booda kabaraa faana fiigdan. Jara keenya kun isin xiqqeessa malee kabajallee isin hin kennu. Ishii sana support gootee sirriitti yoo jiraachifte sabnillee rabbillee sirraa jaalata. Waadaa maatii isiitiif keessi kennan sana situ itti aana jechuudha. So har'a bifa kana mucayyoo kana yogguu argu wallaahi rifadhe. Ni rifadhe maalirraa bara dargaggeessi keenya akkanaan dheebutu kun. Shamarri keenya kana maalirraa baratti? Akkuma ustaazni keenya jedhe dhiira achi ilaaltee arguu hin dandeessu. Duubaa dura isaa qoradhu intala ayya. Firiizii hin laalin, surree hin laalin. Alaikum salaam. Keessa namaan arga rabbitu beeka. Garuu hoo maatii akkamirraa bahe ilma akkamii guddate? Sodaa rabbii qaba, saba isaa kabaja, nama akkam wajji oola. Duubaa dura namaa ilaaluun gaariidha. Rifeensa ol cireef, surree jilba kuteef durriyyee miti. Nama gaarii fakkaatee sitti dhufeef gaarii miti. Duubaa dura isaa ilaaltee taajjabdee maatiin kee si ilaalee wayi seenta jechuudha. Gaafa sana inni maqaaf masoo beeku si jabeeffata, si tissa. Dadhabbii kee hin barbaadu, gufuu kee hin barbaadu. Biyya namaa si rakkisu. Sila biyya namaa kanatti maatii qabdu walitti dhuftanii oromummaa fi obbolummaa wal fuutanii waliin guddanna mana ijaarra. Konkolaataa binna jiruu gaarii boru jiraanna jettanii walitti dhuftan. Qilleensa kanarra yoo wal maraachisan yoo wal maraachin maal arganna rabbi bira saba bira. Kanaaf jara keenya mee warri boodaan dhuftanis laalladhaa rabbi isin haa laalu. Warri dura bultii akka kiyya qabdan ilmoo qabdanis jabeeffadha. Isheen sun teessee si eeggatti bar. Yoo biyya namaa jiraatte boru si waliin Oromiyaa gala jettee. Yoo ammoo Oromiyaa jiraatte achii teessee si dheebotti bar. Ilmoo tee qabatte yoo biyya namaa jiraatte boru galee ilmoo si waliin argadha biyya namaa rakkadhu argadhu dhabe siin jettee mallaqa hojjetaati jiruu kee utubu jirti. Gaaddisa keeti. Hirkoo keeti. Hirkoo kanatti yoo hin fayyadamin jiruu tanatti yoo abaarsa fudhachuun bu'aan qabu dargaggeessi kee mee waa irraa baradha. Neetwoorkiidha. Tap tap godha. Kanaafuu hin gabaabsaa dargaggeessi keenya kan hawwii qofa irratti dhumduute kun kan osoo lafaa fuudhatte qotaa buusaa harcaasaa jirtu kun mee uf laaliiti tama qabdu jabeessi. Yoo si barbaachise mariisista rijaala taanaan fuudhuun barbaada jedhiin itti haadha manaa keemaa. Isi wayii si bulchaa dayyuusa mallaqaaf wayitti hirkatee rakkata malee rijaalli waan ofii irratti haadha manaa fuudhu nin fuudha hin qaba jennaan fuudhuu danda'a itti mee. Itti muyyuu yoo baate suutaan nama itti ergate yoo si dhibde yoo si barbaachise yoo ilmoo irraa eddee dhabde yoo waan barbaaddu irraa dhabde mariisisi hin dhootu bar. Isiinuu dirree irra si dhiiftee deemte gaafa isiin si dhiiftee deemte si karaan sii bahe waan barbaadu deemuu dandeessa. Garuu hoo nama sirraa maraatu nama si jaallatu nama sitti hinaafu nama si tissu nama si malee nama ati namalee nama biraa hin barbaadin nama siin jedhu dirree irra dhiiftee deemuun cubbifamu ati. Isiin adda boru akkana goote kun illee akkanuma si dhiiftee deemte. Har'a taan gabaasee taan ol seensisan haadha dala sagaliin hin jirtu. Bultiin tama ganama bareeda. Tama ganama waliin wal agartan santu irra bareeda. Ani beekumsa qabaadhee isinitti himuuf osoo hin taane nyaanni ho'attu tola qabbanaa naga fedhe bareede iyyuu homaa si godhuu hin danda'u. Kanaaf isii ganamaa sanitu badduu taatu gaarii taatu ta duubaan dhuftullee ta duraa toltu duubnillee tola jechuudha. Kanaaf mee warri jarjartu kun dargaggummaan si jiru kun limga jedhi waan qabde jabeeffadhu kana dhiirummaan. Mana keessa teessisi yookiin Oromiyaa galchi ilmoo irraa argadhu. Yoo atuu duute si yaamani. Gaaddisa saba kanaati utubaa keeti. Akkasumaan waasirra ba'anii faarsaa oolaa dirree irra wal facaasuun wal maraachuun bu'aan qabu. Ijoolleen keenya illee waa irraa baradha. Shamarran illee jaarsa keessan ofitti qabaa. Mariisisa yoo barbaachise humni keessan ga'e haa fuudhuti waan rabbi daangaa hin goone daangaa itti hin godhina. Warra hawwiin dhumu warra hawwiidhaan waa hundaa fixe Itti dhiisa. Sillee riskiin rabbi harka, isii dhuftullee rabbi harka. Hin ga'a maraa. Waan biraa keessa seenuu hin fedhu. Dhageessitee? Maaliif atillee maraachuu isallee maraachuu irra itti furi. Ha maraatu, lafa duwwan maraatu haa hin jijja'u. Haa siif isii jidduutti haa hin jijja'u. Yoo siin taane gaafa biraa yoo waan barbaaddu dhabde hiree kee ilaallatta jechuudha. Rabbuu mala sii mala. Ufiin kuta gariin ka maraate. Kun ammoo jabeessee si qabata. Kanaaf afoon alillaa nama Hikmaa hedduu dubbadhu beeku na amma. caalaa jira. Galatooma, assalaamu alaikum. Afoon alillaa. Hikmaan leencoo dursaa dubbadhu mee, hikmaa muutii irraa baasi. Sagalee yoo dhagamaa jiraatte, yoo dalagaa harkaa qabatte. Tuni mucattii tiyyaa yuma. Tuni mucattii tiyyaa. Ilmoo tiyya maqaan Hikmaa. Yalla Hikmaa, dubbadhu, dhugama naa dabarsite. Karaa musii dabarsite, dubbadhu. Yoo hin dubbanne nama biraatti carraa kenna. Hamzaadha, carraa kenna. Moo ayyee dubbadhu, irraa baafatteerti. Okay, haa dubbatan, namni dhiiraa yoo jiraatan rakkoon qabu, boodumarraan dubbadha arsitti. Yoo ofii feetee kenniteef rakkoo hin qabu. Hamzaa, Haa dubbadhu, yoo dubbatanii, haa rakkoo dubbatanii. hin qabu. Hamzaallee bira jiru na fakkaate, neetwoorkii mee tap tapii godhaa horasiisan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalam warahmatullah. Jalqaballee mara dhageeffannee gara irratti wal dhageeffannee. Jalqaballee mara dhageeffannee, akkuma dhageeffamee akka na fakkaatetti nama dhukkubamaa na fakkaate. Akka xiqqoo akka dhigee ilaaletti. Yoo yaadni ifa isin hin ta'in hikma naa dubbattu. Asirraan dubbatta. Ee, jechi fakkeenya yoo caabiin nuti dambalee na fakkaate. Hikma itti mootii irraa kaafadhu, baay'ee gala turte. Ayyee, muutii qabadhaa, asirra dhageeffadha jeeshi. Hikmarra dhageeffadha. Yallaa hikmaa, mijataan jiru namni tokko dubbadha, irraa kaasaa dubbadha. Namni tokko mootii irraa. Kalaas isiin leeffan isin mootii irra jiru. Dubbataan jirtu. Ani isin bira Asitti gabbaa, dhiifama. sagalee sitti hin jirre. Isin bira gabbaa, dhiifama, daqiiqaa takka naa kenname, salaata na bira ga'e. Dubbadhu, dubbadhu, ayyee ayyee, rakkoo qabu, dubbadhu, ayyee. Wanni guddaan jira kenna, namni nama taanee haa jiraannu, akka namatti haa jiraannu, namni kenna kun yeroo baay'ee mataa namaatiin deemna. Waan namni dalagee dalannaa beekte. Sa. Yoo nama taanee ofitti amanummaa qabaannee mataa keenyaan deemne, bakka keenya ga'uu dandeenya. Ammoo mataa namaatiin, namni mataa namaatiin deemu gar tokko hin ga'u. Maaliif? Waan mataa namaatiin socho'u waan ta'eef. Mataa namaatiin hin deemina. Zamana kana keessa waa baay'ee ka ta'aa jiru, jireenya ilma namaa kana ka diigaa jiru mataa namaati. Fakkeenyaaf warroota biyya alaa jiran kana ka maatii dhiisee, dubartii iyyuu naa biyya jiraattu, dhiirtinuu biyya jiraattu. Namoota kanaan jidduu namni deemee addaan kutaa jiru baay'ee ka argine nama. Nama jidduu deeme, yoo abbaa warraa biyya alaa jiraate fuudheera jedhanii ka manneen fuune itti himani. Isiin uwwattee achi maraatti. Quba hin qabdu, garuu inni fuudhee hin jiru. Heerumte jedhaniin isaanillee barabamaa takka quba hin qabne, miskiina mana marabaa keessa teettee dalagattu. Wanni akkanaa kun waan guddaadha. Waan guddaadha. Diigee jira. Mana guddaa diigee jira. Bakka baay'ee balleessee jira. Kanaaf namoota waan akkasii isinitti deemullee of eeggannoo guddaa godhaa. Qoradhaa waan san, gabbu'aa shakkatanillee gabbu'aa qoradhaa. Wanni akkasii namoonni isin mudatan gabbu'aa qoradhaa. Annama dubartii sirra fuudhaniiran jedhaniini biyya keessa Dubaay kana jira, abbaa warraa si fuudhee sirra fuudheera jedhaniini, atin teettaan heerumtu jedhanii, waan biraa kan waliin rakkattee dubartii biraa itti hidhatteeti waan akkanaan jedhani, jaarsi kiyya fuudhee jira akkanaan jedhani, maal ta'a jennaan, aboon kijibanii ta'a jetteen. Isiillee mudannoo akkasantu mudattee jira dura, ana akkuma godhaa turanii jetteen. Booda dubbiin akkasuma taate. Waan akkana kanallee jira. Dhiifama, isinirra deebi, lammaffaa isinirra deebillee nama hedduu jira, namni haarawaa masalaan illee na biraa ga'eera. Fayyaa ta'a. Ayyee ayyee. Akkasii dubbadha, namni tokko irraa kaasaa dubbadha. Isaallee na biraa ta'a.